Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Nu nagaa jirra, galata Rabbii. Irra deebi'ee dhufee jira. Isinillee akka nagaa qabdan abdii Rabbi irraa hin qaba. Odoo uffata dachaasaa jiru yaadni wayii naa dhufe. Yaadni kiyya Aishaa irratti piraankii hojjetate. Piraankiin kiyya maal akka ta'e wajjumaan ilaalla. Haga xumura viidiyoo kiyyaatitti. Hayyee daawwattoota keenya, Aishaan daaloonii mana guddaa jirti. Achi kaameraa immoo bakka itti dhoysu dhabee asitti viidiyoo hojjechuu fi uffata yaamee, koottaa uffata illee na gargaara, wayiin waa isinitti mari'achuuf jedhaani. Hayyee. Hayyee daawwattoota keenya, Aishaa yaamee dhufe, amma Aishaan dhufa jirti. Na hojii tura. Maal hojjetaa? Huccuu dachaasaa. Huccuu dachaasaadha. Isa huccuu guddaa jedhan tanuma wal gargaaru nama hundaa. Nama wajjin dachaa. Nama wajjin. Oo, dachaasan bifa. Yoo nama hojii dachaasan tas nama jedha. Aaya, dassi haa jedhu baay'ee. Dhawaatumaa sabaayii kiyya warra nama. Sabaayii kiyya warra dhawaatumaa waan fedhaa toltaan dura waan takka dubbattee dandeetti. Huccuu rayyaan bichaadha, baay'ina maal ture. Aishaan bicha. Isa mucummaa dachaasan nama hundaa. Alatti waa isaaniif ta'u. Maal haa ta'u? Baay'ee na cannaqaa jira. Iddoo sana wanti waa mari'atte. Maal jedhu? Iddoo sana gisee waa mari'atte wayii hidheessanii. Firdoosa yoo siin mari'atte wayii hidhiyettaanii. Si firdoosa wantoonni si diraati guddoo isiin xixichuudha. Firdoosa waanuma mari'attee beekta. Maa waan barbaade si nama isinitti du'anii deemte. Isiin yoo isin hin mari'atte mishettanii jechuu keeti? Ayya, rakkoo qabu maali? Maal barbaadde, gurri bashannana deemuu barbaadde? Baay'ee cannaqeera. Natti mi waan feete sila firdoosa iyyuu na eeyyamtana eeyyami jetteera. Maal natti? Maal hon? Waa isinitti garuu ishii jedhamte. Inde nama jala waa dhala seensa. Waan hin dandeenye ta'e, yoo waan danda'u ta'e rakkoon qabu. Waan hin dandeenye yoo ta'e anan malee immoo sitti hima, waan sii godhu hin qabu. Maal? Dura waadaa naa gala ishii. Waadaa naa gala. Waan danda'u garuu waan ani godhuu danda'u. Nama dandeettanii. Waan qallaalee waan humni kiyyaa yoo ta'e rakkoon qabu, biyyuma irra deeman jedhin malee xiqqoon geenne siin jedhe si gorsee haadha kadhanne masii nuu kennuu diddee malee eeggata jirraan yaannummaan isii sun naa ta'e, amma umrii kanaan biyya irra deeman jedhin malee waan biraa rakkoon qabu. Waan ofii kiyyaa danda'u ta'e rakkoon qabu. Ishii waadaa galtanii. Maa inni waan humna kiyyaa danda'u ta'e rakkoon qabu. Waan hin danda'u godhuu danda'a waan nuti yaaddu sun. Hin dandeettanii. Yalla, natti mikas atiin kolfitaa, yoo inni kolfisiisoo ta'e atiin kolfaanillee. Natti mi. Naannoo baadiyyaatti natti gooddanyaa jira. Gooddanyaa dhiira jira. Kanaafuu gooddanyaa sana bilbilee warra keessanitti ni dhufaa jedhee. Warra keessanitti hin dhufaa. Warra bira keessanitti. Itti hin dhufaa. Sira gooddanyaa maa? Kan galan jiru warra keessanitti. Gooddanyaa maa? Gooddanyaa sila rakka tama gubbarraa sana si arga malee ati kana caalaa guddoo wayiiti. Sira kana hundaa isaanitti jira. Sira gooddanyaa qabda? Gooddanyaa dhiira qabda? Yaa Rabbii, yaa zamana kan dur namatti hin kennin jechuun sanatti kennee isa fidan. Kanaafuu amma maal jettaa? Maal ijoollee waccu? Naga ilaali, maal waccu? Gibbii alaa. Beeki, wal gibbii malaa maaltu wacaayi? Ta'een ijoollee? Hin beeku. A'uudhu billaa kan ijoollee. Ati wallahi naan qaldeerta. Dhugaa isinitti maara. Maal jechuu kette? In dhufaa, dhufee warra kee bira jirtutti illee hime as dhufaa. Cirraashi maayyuu godanyaan kee ati gisee biyya jiru sirratti jaalallee qabda moo seen? Jaalallee qabda? Ee. Tigistuun Eeshi, amma maal ta'u dhufare? Maal barbaade dhufare amma? Asis ilaalaa. Si laala. Wallahi. Gisee warra kee bira dhuftu. Warra kee bira dhufee si laala. Walumaa bilbilee gisee waan deemnaa. Haa, kanumatti wal agartan. Wallahi Fooziyaa, waan namni hin yaadne mara bira geetteertaati. Amma ati godanyallee gisee qabattu geette? Jala kana caalaa. Sira kana caalaa maa hin taman isaa guutanaa meeqa umrii keellee hin beekami yaattee umrii kee meeqa itti 13 fixxee gara 14 seenaa hin jenne. Innaa daa'imummaa kana umrii kanaan fiqiranyammaa sii godha. Duruu ganaa waa meeqa seefa Fooziyaa, ganaa barumsa seefa, ganaa laa ilaaha illallah, ati amma umrii kanaan fiqiranya maalti gootame? Maalti gootame jettee? Geette? Geette fiqiranya qabachuu? Fooziyaa, geette? Jala kana caalaa si beeka, gaafumaan qosiyaa sana namaa bahuufi. Ay, gaafni qotiyyoo si hin beekne, ani maal rakkadhe? Amma kanaafuu ibiddi barbaaddaa? Aya, kanaaf si hafe amma. Amma waan gootu, ati ganaa daa'ima goddanyaa fiqiranyaa qabachuu hin geenne naan jedhe, warri bira jiru nooridha jee, immoo ati maal jechuu dhufa jirtaa jedhiini. Ani immoo tosoo kiyya waa'ee akkanaa dhiiftee waan barumsa keetii yaadda jedhee yaadda. Akka ammaa sitti fakkaata. Yaadni kiyya dhiisuu dandeetta? Dhiisuu hin dandeetta mana dandeetta? Maal qopheessitee waan barbaadde keetti gidduu qophaa'aa nyaata xiqqoo nirra maal godhume, maal fa'aa qopheessu? Maal sii godhu? Galchanii waan akkana. Lukkuu. Mee dubbisiisii waraqata maal haa gootu mee taate? Huccuudhaan. Mee ishee huccuu akka ta'e argeera, hojii akka kana aarsaa harkaan bitaa gara. Maal jira maal? Maal gootee na eeganaan jettee? Lukkuu takkatti galchanii. Cirraa yarraan lukkuu qaltannaan jette, gaafa warra heerumtu bakka ati gaafa sun qotiyyoo qaltannaan jetta, baay'ee kabbaadidha. Ati sila gisee na bira teessu kana ani akka ijoollee biyyaatti waan billaa sitti fakkaata, akkuma feete akka ati baalagee taatee jiraattu akka si'eeyya waan si'eeyyamu sitti fakkaata, haatti bara mana sinatti kennite. Kanaa jechaan akkuma ijoollee, akkuma firdoomsa waan badarraa dhooggitti waan badarraa si dhooggee akka ati guddattu barbaada, dhageette hin geenye ati gisee fikiranyaa qabatte. Lukkuu dhiisiti. Sijjammar ani waa'ee wacii mana kiyyaa waan ani godhu osoo hin taane, rakkoon kiyya ati gisee gooddanyaa baafattu hin geenne, ganaa daa'imaa waan akkanaa yaadin, ishee waan barumsa keetii yaadu ganatti galcha hin baratta ishee. Walii gallee? Walii galle moo waliin galle? Yoo kan hin ta'in immoo yaada gaarii yaaduma haala keessa tasumaan mee wanni godhuu qaba biyya alaas erguudha kana manna. Amma sa'aatii kanaan fikiranyaa baafatte waa'ee heeruma, waa'ee maal yaadu manna, kanuma biyya arabaa sanuu deemte achumatti guddachuu si wayya. Wayi? Ahaa, yaadni keessi dabbare dirqama waan barbaadda? Tarii qoodachuu dachaa sana osoo hin taane dubbii nama miti. Dachaas daatoonni godhe. Ashi qofa. Huccuu sii geesseera jedhe. Waan inni qofa. Dagalee nu jettee fayyaan godhu maal akkamiin godha? Kana caalaa waan ani godhu maaltu jira? Qofa isinitti hima. Inni wanni kanallee si kaasee dachaa sirriitti gudii qabda. Jaartii fayyamaa qabdi yoo billaa. Zabana akkami zabana? Ani maal ani akkana keessa hin galu, ani kan na gorsuu taate. Kanaan itti qofa amtaa. Maal inni biraa nuti nutti himtu? Qofa isinitti hima. Inni deemte yaada jijjiirte? Yaada jijjiirte? Kanaaf itoo itti naqatee itti bulletti. Ush, alammaan sitti baatee kanaaf. Anatti ilaala isin kaamera. Fooziyaa, kunillee prank dha. Maaliin prank kunillee? Ay, kana dhugumaaf nu fakkaata. Dhugumaaf jettee prank itti qayyaritta? Kaameraa kan qopheessee silaa prank. A'uudhu billah. Namni jechuun achi abta kootu nan jettu as prank irratti jechuudha. Godhanyaa qabanaan jette. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Fooziyaan fiqiranyaa qabaa. Lukkuu takka qofa qaltee sinaaf feeru qabda. Naan jette. Wallaahi jira na gabbeera. Ani waan isiin haasoftuu naa galuu diddeera. Mucaan tana akkas ilaalu tanumaayyuu isiin na jechisiisaa jirti dhugaa Rabbi. Haa ta'u, hundaafuu prank jetteerti. Kun osuma sharaa lafarra hafattee saarvisii mana kana keessa namni hin jiru, isiin edaas sharaa fiddee as haftee cosii dachaafti. Ani waanuma bakka isin jettee ta'u bakka itti tola dachaasaa jirti jedha. Edaa isiin zaree asitti dachaafti. Hundaafuu si milkaa'ee jira siin jedha Fooziyaa. Prankii Fooziyaa immoo isin baay'ee jaalattanii, kanaafuu Fooziyaa illee prankiitti jabaattee jirti. Kan akkuma argitan goddanyaa qabaa akka gisee biyya jiru naan jette. Haa ta'u, dhuguman ta'in bichaa xiqqoon geenne isii waan ta'eef ganaadha. Isiin umriin isii dhuguman ta'inii ammaaf ganaadha jedhaani. Isinillee commentiin barreessa fi yaada kana hin yaadinii. Akka barattu, akka xiqqoo jajjabeessitu, dura heerumuun dura waa hedduu beekuun nama barbaachisa waan ta'eef kana isiin jedha Fooziyaadhaan. Har'aaf daawwattoota keenyaa viidiyoo seenuudhaaf yaada hin qabu. Huccuuwwan hojii dachaaf takootu naan jette, kun huccuu nu dachaasiifte. Irratti immoo prankii nu dachaasiifte isiniin jedha daawwattoota keenyaa. Hundaafuu yaada hin qabu, akkanuma duriin jedhee seenee. Fooziyaa yoo yaada qabaatte itti fixxe. Asumaan ofirraa cufnaa. Har'a nan aarsine, na kolfisiifte Fooziyaan. Prankiin Fooziyaa baguma prankii ta'e, garuu an dhugaa yoo ta'e mataa isii keessa seefu goote akkam godhe keessaa baasa jedhee na rifachiifteerti. Asii dubbadhu waan barbaadde. Ayyee daawwattoota keenya, prankiin keenya ni milkaa'e. Nu milkaa'ee jira. Way Fooziyaa, gaafa biqilchaa'e biqilanyaa baafadhe maal rakkoo qabanaan jette, dhugaa Rabbi na rifachiisteerti jedhin, dhugumaaf taati jedheera. Garuu alhamdulillahi rabbil alamin, prankiidha. Xiqqoo hin geenne Fooziyaan guddachuu, biyaansi umurii 18 hin geenne. Waa'ee biqilanyaa, waa'ee heerumaa, waa'ee biyya alaa yaaduun xiqqoo kabbaadidha. Ulfaataadha, dhiifama naa godha. Afaan wal keessan harkama qaba. Hundaafuu daawwattoota keenyaa, gammaan hojii turuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Bye bye, anillee prankii biraa gaadhee dhufa.